Namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaan gidduu kana konfiraansii guddaa magaalaa Naqamtee Istaadiyeemii Wallaggaatti qophaa'e irratti bifa ajaa'ibsiisaa fi bifa namatti toluun tajaajilaa tureera. Tajaajila kana irratti namni Waaqayyoo magaalaa Naqamteetti argamu Raajii Masarat Taayyee hundeessaa TV Araaraa fi abbaa mul'ataa waldaa Araaraa kan ta'e garuu simannaa kana keessatti hin argamne, akkasumas immoo Raajii Iyyuu Cufaa simachuu irratti hin argamne jechuun amantoonni baay'eenis komatan. Egaan dhugaadhumatti namoonni kun hojii hafuuraa hojjetu waan ta'eef biyya garaagaraa yoo ta'an iyyuu afaan garaagaraan yoo tajaajilan iyyuu kan isaan tajaajilan saba Waaqayyooti waan ta'eef hojii wangeelaa hojjetu waan ta'eef silaa jaalala isaan gidduutii arguu qabna jechuun namni baay'een komateera. Dhugaadhumatti immoo osoo Raajii Masarat bakka tajaajila kanaatti argamee daqiiqaa muraasaaf jaalala qabu itti agarsiiseera ta'ee baay'ees kan namatti tolu ture. Sababiin isaa immoo amantoonni akkasumallee warri biyya lafaa wanta kanarraa wanta baay'ee baratu jennees abdanna. Amma garuu namooti baay'een akka waan isaan wal jibbanii fi lola qabaniitti yookaan immoo wal mufatanii jiranitti dudubbachaa jiru. Keessumatti immoo amantoonni warri biyya lafaa ta'an akkamittiin jaalala waliif qaban walitti hin agarsiisne jechuun komii guddaa kaasutti jiru. Dhugaadhumatti immoo wanti kun wanta baay'ee nama qaanessudha. Sababiin isaa hojii Waaqayyoo hojii wangeelaa hojjenna erga ta'e akkamittiin jaalala waliif qabnu xiqqoomallee walitti hin agarsiisnu kan jedhus nama gaafachiisa. Egaan silaatii Wallaggaa Istaadiyeemii dhaqee yookaan immoo mana isaa irratti illee waamee jaalala qabuuf nama kanaa fi maatii isaaf agarsiisuu qaba ture. Simannaan keessumatti aadaa Oromooti. Sabi kun saba jaalalaati. Sabi kun ilaa akkuma beekamu Wallaggaa Istaadiyeemii irratti sagantaa ta'e irratti simannaa ho'aa taasiseera. Kun waan nama gammachiisudha. Garuu immoo namni Waaqayyoo kun daqiiqaa muraasaaf jaalala qabu osoo itti agarsiiseera ta'ee gaariidha jechuun namoonni baay'eenis dudubbachaa jiru. Egaan gara fuulduraatti tajaajiltoonni dhuguma yoo hojii Waaqayyoo hojjenna ta'e, dhuguma yoo hojii hafuuraa hojjenna ta'e, jaalala walitti agarsiisnu, jaalala ho'aan walii wajjin hojii Waaqayyoo haa hojjennu, amantootaaf akkasumallee warra Gooftaa Yesuus Kiristoosiin hin qabneef fakkeenya haa taanu, wangeela dhugaa haa lallabnu, Kiristoosiin haa lallabnu jenna. Namoonni baay'een hundi isaanii biizinesiidhaaf deemu waanta ta'eef dhimma kanarratti badaa waliin hin jaallatanii jechuudhaan shakkii qabanis dudubbachaa jiru. Egaan shakkiin kun jiraachuus danda'a. Meebii namooti kun hojii hafuuraa kanarratti walii hin galanis ta'uu danda'a. Sababiin isaa namni kamiyyuu ana caalaa baay'isa waanta ta'eef namoonni kunis ittiin tole ta'uu danda'a. Yeroo namni garaagaraa namni isaanii akka isaanii tajaajilu sagantaa qopheessu, inni kaan immoo akka inni dhufee sagantaan qopheessineef biyyoota garaagaraatti yeroo hojjetan ni argina. Garuu immoo namni Waaqayyoo Raajii Masarat kanas hin godha jennees hin yaadnu. Garuu immoo jaalaluma qabu osoo agarsiiseera ta'e baay'ee wanta gaariidha jennee fudhanna. Egaa hordoftoota keenya Kiristoos Yesuus sanas ta'e kana lallabameera. Dhukkubsataan fayyeera. Waaqayyo waaqeffameera. Egaa gara fuulduraatti immoo kana caalaatti tokkummaan akka jiraatuuf gamanumaan dhaamsa keenyadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.